Shamarran keenya tokko tokko madaamii fuulduratti akka waan madaamiin isaa waan kana dirqamaa yoo hojjetan jaalatanitti waan isaan hojjetan mee ilaalaa amma waan ishiin hojjechaa jirtu waan ishiin gochaa jirtu an hojii ishiitii miti iddoo ishiin dhaabbatteedha jechuudha kan na agarsiisa jechuudha. Mee ilaalaa akkaataan ishiin marcummaa yookaan kirsii kana gootee girgiddaa kana walawwalte argitanii jirtu jechuudha viidiyoo kana. Inni beekumsa moo wallaalummaa jedhama. Haala kanaan dhaabbatanii viidiyoo of waraabuu jechuun ofii ofirraa ba'anii nama biraa jireenya dhowwu. Yeroo tokko tokko qibxatiin ijoollee keenya humnaa oliidha. Madaamii fuulduratti na ajajan jedhanii ijoolleen tokko tokko waan hin taane kan hojjetan ni jiru jechuudha. Inna keessattuu ijoolleen lagizaawii mana madaamii hojjetan ijoolleen ala hojjetan gizee dhufan jechuudha. Ijoollee kontiraata hojjetan biraan gaafa wal arganii wanti isaan hojjetan dhugaa rabbiis hin jedha waan nama bakka jibbisiisudha jechuudha. Nama mudate waan ta'eef jechuudha. Inna wanta akkanaa kun gaarii miti. Hojjechuuf miti argitan viidiyoo qarratsuuf qofa kaameraaf waraabuuf qofa wanta akkanaa goote odoo achirraa koftee hoo mataan ishii ni hafaa ofii ishiitii ni hafti. Sijammar odoo wanni firniin itti ol dhoo'e hoo osoo itti fanadda'e hoo akkam gooti gaafa san dhugaa gizee tokko tokko waan hojjennu sirriitti adda baasnee beekuu qabna jechuudha. Akkuma arginetti hojjechuun miidhaa akkasumatti akkuma nu hojjennu sanitti miidhaa guddaa nutti fiduu danda'a waan ta'eef miidhaa fi kaanis. Egaa shamaar kafuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenyaa nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha asumarraan illee warroonni mana kootii haarawaa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa viidiyoo yeroo asirratti darbuun wajjin hordofaa isiniin jedha. Egaa dachee Oromiyaa illee haala kanaa wajjin daawwachaa taafufnu mee ilaalaa Oromiyaa biyyi keenya kan duraa caalaa lallistee bareeddee jirti. Oromiyaa biyya akkanaa odoo qabnu biyya Ormaa biyya daaraa fi ho'aa keessatti gubachaa irra. Waaqayyo nagaan nu galchuu isiniin jenna. Isatti aansuudhaan akkuma viidiyoo jalqaba irratti isiniif muree isinitti agarsiise jechuudha. Mucayyoon tuni kaameraa waraabuuf malee sijammar viidiyoo kana waraabuuf malee hojiidhaaf miti. Haalli ishiin irratti dhaabbattee hojjette maa girgiddaa walawwaltii miti yaadni koo jechuudha. Haalli ishiin itti hojjettu haala sirrii miti haala fokkataadha. Eenyunis taanaan gaazii yookaan firni kanarra teebilii godhanii isa gubbaa ol ba'anii dhaabbachuu jechuun lubbuu ofiitirraa ba'anii iddoo san ol koruu jechuudha. Tokkoffaa irratti odoo gaaziin kun itti fanadda'ee achumarraan gubattee hafti jechuudha. Lammaffaa irratti odoo kersisuuf finqileen achirraa gadi kuftee ofishiitifuu takkallee hin tarraftu jechuudha. Toggizee tokko tokko ashqaabbacuun ofiif wanti godhan kan quufe wanti godhu kan beela irratti mataan ba'a jechuudha. Maaliif jennaan madaamonni viidiyoo kana arganitti boru nu'uun kootti akkanatti hojjedhu bitakka akkanatti hojjetti viidiyoo shiitan arge waan ta'eef homaa hin ta'u inna atis kootti walawwali jedhanii haala kanaan waan nu humna keenya olii tokko nu ajajuu danda'u jechuudha. Biyaansi jechuudha warroonni akkana ofii keessan yoo itti cittan wantuma argitan kaameraatti bantanii gara fuula miidiyaatitti hin maxxansinaa isiniin jechuun affeerraa kootidha. Inni itti aanu mooyyuu keessattuu ijoolleen tokko ji'a lama mana madaamii hojjetu. Yoon kana isiniin jedhu ijoolleen ala hojjetan jechuudha. Obboleettiin keenya takka maaltu na mudate seetan asitti ala hojjetti jechuudha. Innaa asitti nu iddoo ani jiru kanatti faamilii ani jiru kana keessatti gizee tokko dalagaan baay'ee nu baay'ate obboleewwan namitti sadii gizee tokko daani jechuudha. Inna dirqama sarraatinyaa dabalataa nu barbaachisa waan ta'eef hojiin keessummaan baay'ee ulfaataa. Sababa sanii jedhanii baatii sadii akka nu bira turtuuf ishee fidatanii jechuudha. Inna meeqa taaneet hojjennaa ijoolleen kontiraata hojjennu nama sadii ishii wajjin afur taane jechuudha. Yaani faamiluma kana keessatti guyyaa bakka tokko oollaa galgala immoo karaa mana keenyaa galla jechuudha. Innaa kan ala hojjettu tuni jechuudha. Wantoonni ishiin hojjettu sobdeetuma jechuudha. Dhugaan isinitti mastaawutii isa birciqqoo jechuun isa mastaawutii kana jechuudha. Hin ba'u mastaawutiin baasnetti hin beennu hin ba'us nama dhibas jechuudha. Odoo kufee immoo namarratti quba fooqii gubbaadha. Baasnee dhidhnu malee nuun jette lakki ani baasee dhiqu ittiin galuun jedheen ani ittiin galuu dandeechu baasii dhiqiin jedheen innaa biraa deeme ijoolleen tuwwanis biraa deemanii jechuudha nuti. Innaa deebitee dhufteeti kinoo isa firni balbala isaanii beektu jechuudha. Balballi isaa hin banamu heecha isaatitti dhiquun hin danda'amu jechuudha. Akka mastaawutii jirtu tokko ijoolleen hin beektu. Isa sanillee sakirumii fidaa banee tanan kana keessa dhiqaa natti bushaayee jette wanti ishiin hin jenne hin jiru jechuudha. Yaaliin ishiin hin goone
Inna jarri gizee dhufanitti jara afootti jechuudha. Hojii beektuun ishiidha, hojjettuun ishiidha. Bakka maal jedhe isinitti himu jechuudha. Aga baatii sadii isaanii malaaqiixii nu dhaabdee makaraa nu gootee nu jibbaachistee booda irratti waaqayyo naa galatoomu nurraa deemte jechuudha. Yoon kana isiniin jedhu ijoolleen tokko tokko jara afootti waan barbaanne odoo hojjenne xaaraa isaanii kana walawwalaa odoo oollee guyyaa guyyaadhaan girgiddaa isaanii kana fossaa osoo oolle jalqaba irratti manni isaanii sanuma jechuudha. Ati tolchi bareechi akka feete godhi isaan sa'aatii tokko keessatti kan ati guyyaa meeqatti makaraa argitee guyyaa tokko dhiinni keetti daffe isaan sa'aatii tokkoomti daqiiqaa tokko keessatti jib godhanii balleechuu jechuudha. Inni lammaffaan immoo iyyuu ati mana keenya akkanti makaraa argitee nu bareechitee siin hin jedhan misgaana qeqileetti naqanii birrii keenya nu jennee siin jedhu. Kanaaf obboleewwan keenya nu haa jaalatanii jaalala bitanna jettanii wantoota siin miidhu wantoota miidhaa namarraan ga'u tokko hin hojjetinaa jechuudha. Keessattuu wantoota akka kanaa jechuudha. Ashqaabbachuun minim turgumii siin qabu bu'aa siin qabu jechuudha. Niif galee turgumii siin qabu bu'aa siin qabu ofii of taanii jiraachuudha. Gola ormaa keessa yoo hojjennu maaltu na miidhaa maaltu na miine jennee ofillee eeguudha qaama keenya eeguudha. Wanta nu miidhu tokko jabaanne irraa of eeguudha malee jaruma gammachiisuuf jennee yookaan viidiyoo waraabuuf jennee wantoota nu miidhu tokko hojjechuu hin qabnu jechuudha. Tasallee taanan hojjechuu hin qabnu. Maaliif yoo jettanii wantoota nu miine hojjechuu qabna dirqama jechuudha. Niif galee wantoota nu miine hojjechuu qabna. Akkamitti hojjenna yoo jettanii wantoota nu miine kana haalli ittiin nuti hojjennu wantoota qallaalii ta'an wantoota nu miine miidharraa adda ta'an kanneen hojjetannee mana ormaatitti isaanis hojiin sirri ni jira. Fakkeenyaaf masalaalirra yeroo ijjenneetu walawwallu dirqama namni tokko nu bira jiraachuu qaba. Odoo masalaalli sun nu socho'ee nuun kufee nuti ni miidhamna jechuudha. Inni galee masalaalli sanirra deemnee yoo dhaabbannee ta'u walawwallu of eeggannoodhaan malee zim jennee ol korree namni nu bira hin jiru yoo hin jiraanne hojjechuu hin qabnu. Wantoota humna keenyaa olii tokko immoo hojjechuu hin qabnu hin dandeenyu jechuudha malee humna keenya ol taanaan wantoota humna keenya olii san isaan gammachiifna jennee ofii keenya miidhaa ofirratti fiduu hin qabnu jechuudha. Kanaafuu ashqaabbachuun hojjechuuf miti ni beeksiste haalli uffannaa ishiitu haalli hojii ishiitu tokko miti hojiidhaaf osoo hin taane kaameraa of waraabanii of bossotuun akkanatti hojjetti akkanatti gooti jedhanii yaa arganiif lakki an hojii kiyya ala kan ta'e tokko hin bossotu jechuudha. Maaliif jennaani wanta na miidhu tokko obboleewwan kiyya akka miidhaman jedhee hin godhu jechuudha. Wantoonni har'a nuti goonu kun keessattuu ijoollee dhaloonni nu duuba dhufantu jira. Fakkeenyaaf nuti biyya Arabaa keessa turre amma waan barbaannes yoo hojjenne yookaan gara biyya keenyallee galuu geenye jennee yaaduu dandeenya. Obboleewwan keenya xixiqqaan ganaa biyya Arabaa dhufuuf karoorsantu jira. Ganaa biyya Arabaa kan dhufuuf hiyyaanni barnootarra jiran boru biyya Arabaa dhufuu danda'u. Wanti hojjetan nuti har'a hojjechaa baane isaan immoo dirqamatti ta'ee hojjedhaa jedhuni jechuudha. Inni galee wantoota nuti har'a gochaa baane kana wantoota nuti har'a nu jaalatan jennee hojjennu kana boru dirqamaanii hojjedhaa jedhuun jechuudha isaaniin. Kanaafuu wanta goonu tokko sirritti of ilaaluu qabna. Maal hojjenna jechuu qabna malee waanuma hunda waanuma argine gola ormaa keessatti akkuma arginetti firniirra dhaabbannee viidiyoo waraabnee gadhiisu barbaachisu jechuudha. Egaa yaa obboloota koo yeroo tokko wantumti nuti harka keenyaan hojjennutu isaaf nu kaffalchiisa. Yoon kana isiniin jedhu wantoota har'a miidiyaa viidiyoodhaaf jennee hojjennu osoo mootasaa marcummaa sun teebilii sun miliqeenii kuftee achirra maallaqni mana madaa miti argattu qaama ishii kan duraatitti deebisuu fi hin danda'u jechuudha. Osoo gaazii sun itti ol baba'ee gubattee mee arga waan meeqa jira jidduu kanatti wanti ishii miidhu waa hedduutu jira. Garuu ishiin kana hunda ilaalle maal gooti wantootuma gochaa jirtu kana isuma ilaalti jechuudha. Inni galee garuu ishii kan miidhaa jirutu jira jechuudha. Wanta guddaa ishii miidhaa jirutu jira. Kun immoo sirrii miti gaaris miti jechuudha. Kana fakkaata hordoftoota kiyya wantoota nama miidhanirra sirriitti jabaannee of eeggannoo godhachuun dirqama nurraa eeggaman siniin jedha. Malee wantootuma arginee hojjennee of miidhuun
nurraa hin eegamu. Keessattuu biyya ormaatitti qaama fayyaa keenya qabannee waan biyya keenya maabtii keenya abbaa keenya biraa baane qaama keenya fayyaa san qabannee biyya keenyatti galuuf sirritti yoo nuti of eegne malee jarri waan barbaadan hojjedhaa jedhanii nu ajaju. Keessattuu viidiyoo akkanaa kana yoo argan nu ajaju jechuudha. Lakki jechuu qabna, laa jechuu qabna. Egaa kana fakkaata viidiyoo narraa qabadhee dhufe. Viidiyoo kanarraa waa hedduu barattu jedhee tanan yaada. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaadha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtii turtii gaarii isiniif haa ta'u. Hordoftoota kiyyaa mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jechuun jaaladha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay baay.